raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Sirna gadaa keenya milkiini beekte addunyaa sirna gadaa keenya hororsa hangafa gadaa eegee daalacha tufaa beenya beenya geechee milkiini beekte addunyaa sirna gadaa keenya milkiini beekte addunyaa sirna gadaa keenya abbootu tumee lallabee kan addunyaan bira ga'uu dadhabee Nadhii aadaa. Qophii nadhii aadaa jedhu kanaan dilbii aadaa Oromoon qabu kan qoratamee himamee fi barreeffamee hin dhumne keessaa irraa qicannee cuunfaa xiqqoo xiqqoo isiniif dhiyeessina. Nadhii aadaa. Harka fuune akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo sagantaa nadhii aadaa keenya irraatiin sadarkaalee sirna gadaa fi gahee isaanii waliin ilaalla. Qopheessaan Lammii Jabeessaa Gulaalaan Duubee Wayyeessaa kan isinii dhiyeessu immoo ani Gurmeechaa Gammachuuti. Jaarraa 16 dura addaan citan jennee seenaan dubbata galmee barasanii. Jireenyi uummata Oromoo yeroo itti hundeeffame eegalee umuriidhaan daangeffamee sirna gadaa siyaasa, diinagdee, hawaasummaa fi amantiin ummaticha ittiin gaggeeffatu qaba. Caasaa fi haala hojii sirna gadaatiif shoora murteessaa kan qabu sadarkaa gadaati. Maqaan waamicha sadarkaa gadaa gosa Oromoo adda addaa biratti maqaa garaa garaa haa qabaatu malee haalli ittiin hojjetuu fi hundeensaa wal fakkaata. Sadarkaaleen gadaa ilmaan kormaa keessa darban bakka gariitti amala adda addaa qabaatanillee walumaa galatti akka armaan gadiitti caaseffama. Gaammee xixiqqaa yookiin itti makoon waggaa 9 hanga 16, gaammee gurguddaa yookiin dabballeen 17 hanga 24, kuusaa yookiin foollee yookiin raayyaan 25 hanga 32, raabaadooriin 33 hanga 40, abbaa gadaa 41 hanga 48, yuuba tokkoffaan 49 hanga 72 fi gadaamojjiin hanga waggaa 80 jedhamanii ramadamu. Sadarkaan gadaa sirnichi bifa naanna'uutiin socho'ee akka hojjetu taasisa. Baalee madda walaabutti hayyoonni wal ga'ee akka gadaan bullu labsii baasanii. Sadarkaa gadaa daa'imummaa jedhamee ramadamu umurii duwwaadhaa hanga 8 kan jiru. Daa'imni tokko guyyaa dhalootaatti eegalee bara gadaan tokko yookiin paartii aangoorra jiruu keessatti miseensa ta'a. Haaluma kanaan umuriinsaa waggaa 8 guutee fi isaa gadi kan jiran saalaan dhiiraa fi dhalaa kan ta'an daa'imman jedhamu. Daa'imman abbaa fi haati isaanii abbaa muudaa bira geessaniitu hammachiisaa eebbisiisuun akka gaariitti kunuunsuun guddisu. Abbootii fi haadholiin galgala hojii deebii manatti erga sassaabamanii booda haala naannoo isaanii waa'ee abbaa, akaakayyuu, akaakilee isaanii tartiibaan barsiisu. Ijoollonni kun isa baratan akka hin irraanfanneefis fakkeenyan durduriin, mammaaksan, hibboo fi tapha garaa garaatti qabachuudhaan qo'achiisu. Duraan dursanii isa baratan keessa deebi'anii gaafachuudhaan kan irraanfatanis yaadachiisu. Yeroon kun yeroo taphaa, yeroo burraaqqii, yeroo waan fedhan argatanii eegumsa warraa jalatti firrirriqani. Aannan abbuuqqataa jabbii waliin utaalaa oolu. Bara amma qaroome keessatti ammoo barumsa duraanitti dabalataan barumsa baraa akka barataniif oolmaa daa'immanii fi mana barumsaa sadarkaa tokkoffaatti akka galanii baratan taasifamu. Walaabuu guyyootii hayyuu sirna gadaa namni milkiidhaaf filamee gaafsanii. Sadarkaa gadaa itti makoo umurii 9 hanga 16 jiru. Umurii waggaa 9 hanga 16 keessatti sadarkaa gadaa tokkoffaa fixanii gara sadarkaa lammaffaatti daa'imman galan itti makoo jedhamu. Sadarkaa gadaa kanattis yoo galan goromsi ni kennamaaf. Mataan yookiin guduruun isaanii in haadama. Daa'imman dhiiraa fi dhalaa ta'anii umuriidhaan sadarkaa gadaa kana keessatti argaman hidda latiinsa irraa dhufan gosa isaanii yoo himatan kan abaluu jechuun hanga akaakayyuu, abaabayyuu, akaakilee hanga hidda latiinsa gosaatti achirraas hanga hidda sanyii sabummaatiin wal qabsiisuu danda'anitti warra ofirraa baratu. Oromoon hidda sanyii isaa waamee abbaan inni dhumaa waaqa ta'uusaa mirkaneessuun xumura. Keessumaa daa'imman durbaa hojii jirbii fo'uu, hodhuu fi jiruu mana keessaa haadholiirraa yoo baratan
Daa'imman dhiiraa immoo hojii qonnaa, hojii tikaa, horsiisaa fi itti fayyadama karaa jireenyaa garaagaraa abbaarraa baratu. Bara addunyaan qaroome kana keessatti immoo barumsa sadarkaa tokkoffaa fixanii kan sadarkaa lammaffaas xumuruudhaan naannoo ofiirra darbanii dhimma guutummaa Oromoo, aadaa, tokkummaa, bilisummaa mirgootaa fi dantaa kunuunsa qabeenya uumamaa gara itti yaadanii fi sadarkaa itti quqquuqamuutti ce'u. Yeroo kanatti horii tiksuun, tapha aadaa adda addaa taphachuun, michummaa hiriyyummaa uummachuun naannawaan wal baruun kan gaggeeffamu. Daa'imman hawaasummaa jalqabu walirraa baratu waliin oolu. Ayyaana Oromoo akka gadaa kadhatanii lafa sanii barsan bishaan baasanii. Sadarkaa gadaa dabballee umurii waggaa 17 hanga 24, umuriin isaanii waggaa 17 hanga 24 kan ta'an dabballee jedhamu. Sadarkaa gadaa kana keessatti kan argaman dargaggoonni gugsii fardaa, hojii qonnaa, akkaataa ittiin horata qabatanii fi haala ittiin naannoo wajjin waliin jiraatan baratu. Yeroo itti makoo kanatti malaa fi dandeettii adda addaa shaakaluu, bishaan daakuu, eboo darbachuu, fiiguu, wallaansoo, qasoo taphachuu fi qolachuun kan shaakalamu sadarkaa umurii kanatti. Muraasni isaanii tooftaa waraanaa shaakalu. Ayyaana gadaa irratti ni argamu. Dabballoonni yeroo ammaa kana ogummaa barumsa hojii sadarkaa koolleejjiitti fi yuunivarsiitiitti kennamu ogummaa xumuranii gara hojiitti bobba'aniin wal fakkaataa jechuudha. Sadarkaa gadaa kana keessatti dargaggoonni argaman waa'ee guutummaa saba Oromoo, aadaa, tokkummaa, bilisummaa, mirgootaa fi dantaa akkasumas qabeenya uumamaa sabichaaf eegumsa cimaa fi olaanaa ta'eef eenyuun caalaa quqquuqamaa fi falmattoota. Ammaan kanallee aadaa tapha Oromoo fiigicha keessatti hirmaachuudhaan biyya keessattis ta'ee addunyaa irratti dargaggoonni uummataa fi biyya isaanii waamsisu. Saba Oromoo irra rakkinnii fi dhiibban yoo ga'u mormii jalqabaa kan dhageessisanii fi saba isaaniin injifannoo argamus dursanii kan gammachuu isaanii ibsan dargaggoonni keessatti argamanii fi abdii saba isaanii kan ta'an sadarkaa gadaa kana keessatti argamu. Sadarkaan gadaa dabballee kun sadarkaa 8ffaa irra kan jiran wajjin paartii gadaa tokko qabaatu. Sadarkaan gadaa fuullee yookiin raayyaa kan umurii waggaa 25 hanga 32 qabu. Akka bara lakkoofsa gadaatti sadarkaa gadaa afuraffaa keessatti kan argaman dargaggoonni dhiiraa fi dubaraa fuullee yookiin raayyaa jedhamu. Gadaan kun yeroo dirqamni tajaajila biyyarraa roorroo ittisuu itti raawwatamu. Dhiirri umurii kana keessa jiru marti loltuudha yookiin miseensa raayyaatii jechuudha. Fuulleen gugsii fardaa garaagaraa shaakalaa tura. Akkaataa ittiin eboo darbachuu fi jalaa miliquu, qabannaa gaachanaa, ispoortii cimina qaamaa, fiigicha, bishaan daakuu, beelaa fi dheebuu danda'uu caalatti baratu. Kanas hojiidhaan mul'isu. Hojiiwwan sadarkaa fuulletti hojjetaman inni guddaan saba Oromoo fi Oromiyaa diinarraa eeguudha. Tokkummaa, mirgootaa fi dantaa akkasumas qabeenya uumamaa Oromiyaa irratti balaa aggaamamu qolachuuf diina kamirrattiyyuu ajaja abbaa gadaa fi abbaa duulatiin hoogganamuun diinarratti duula bananiitu diina isaanii barbadeessu. Foolleewwan lola kan eegalan abbaa gadaatiin ajajamanii malee ofiin lola banuu fi dhaabuuf aangoo hin qaban. Itti gaafatama lola labsuu fi dhaabuu Oromoonni namoota sadarkaa umurii kanaa keessa jiraniif aangoo hin kennan. Seenaa qoratameen numne tuma sirna gadaa guma beeku dubbataa namni martu. Sadarkaa gadaa Raabaadorii umurii waggaa 33 hanga 40 jiru. Waggaa 33 hanga 40 keessa kan jiran ga'eessi Oromoo miseensa sadarkaa gadaa 5ffaa ta'u. Sadarkaan gadaasaas Raabaadorii jedhama. Miseensonni sadarkaa gadaa kana keessa jiran aadaa, tokkummaa fi bilisummaa sabichaa gara fuulduraatti itti gaafatamummaa fudhatanii erga raawwatanii booda sabichaa fi biyya isaanii bulchuuf yeroo of qopheessan seera bulchiinsaa, seenaa fi beekumsa aadaa argachuu akka danda'an godhama. Sadarkaa kanatti warri jiran irra caalaa mala bulchiinsaa baratu. Karaa paartii gadaa isaaniitiin biyya bulchuu shaakalu. Bakka bakkatti deddeemuudhaan daangaa, laggeewwanii fi gaarreewwan daawwatu. Jaarsolii irraa gorsa fudhachuudhaan seera gara fuulduraatti ittiin biyya bulchan qopheessu. Kana malees miseensonni Raabaadorii sadarkaa federeeshinii gadaa shananiittuu uummataan filatamanii aangoo qabatanii uummata naannoo isaanii bulchuu danda'u. Bakka tokko tokkotti abbootii gadaa bakka bu'anii bakkeewwan itti gaafatama qabanitti ramadamanii hojjetu. Muuxannoo garaagaraa argataniin fayyadamanii mana jireenyaa ijaarrachuu, bultii godhachuudhaan ijoollee dhalchanii maatii bulfachuu irratti dandeettii horachuudhaan naannoo isaaniitii fi biyya isaanii bulchuu danda'uu isaanii mirkaneeffatu. Oromoo tumee dimokiraasii addunyaan irra ittiin dhaaddachaatii jirtu. Sadarkaa gadaa luba yookiin abbaa gadaa umurii waggaa 41 hanga 48.
Akka lakkoofsa sirna gadaatti umuriidhaan waggaa 41 hanga 48 keessa kan jiranii fi sadarkaa gadaa kanaan duraa keessatti hojiidhaan qoramanii muuxannoo gahaa argatanii kan darban ga'eessonni luba yookiin abbaa gadaa jedhamu. Sadarkaa gadaa jaaffaa keessatti warri argaman luboonni barumsa bulchiinsa uummataa duraan dursanii kan xumuran waan ta'aniif duudhaan hawaasichaa waan barbaadu mara guutanii uummataan erga filatamanii booda luboota isaan dursanirraa aangoo fudhatanii ummaticha gaggeessaa murtii kennaa caffeetti mari'atanii waggaa 8 itti aanuuf tumaa barbaachisaa ta'e tumanii bara gadaa isaanii kana keessatti ummataa fi biyya isaanii bulchu. Maqaan luba jedhamu kan qulqullaa'e jechuu yoo ta'u, abbaa gadaa jechuun ammoo amalaan dandeettii fi amanamummaadhaan hundumaa irra caalanii filannoo ummataa warra darbanii fi maqaa kabajaa namootaaf kennamu. Sadarkaa gadaa lubaa keessatti Oromoonni argaman aangoo ummataaf filatamanii fudhataniin biyya waan gaggeessaniif mana maree mootummaa yookiin shanacha mana maree bakka bu'oota ummataa yookiin caffee fi mana abbaa seeraa kan jedhamaniin qoqqoodama aangoo bifa sadi qabuu fi mootummaan ammayyaa tokko waan raawwachuun irra jiru hunda mootummaan gadaa Oromoo ni raawwata. Isaanis biyya keessatti heeraa fi seerota tumuu hiikuu fi raawwachiisuu, biyya weeraraa alaarraa ittisuudhaan nageenya biyyaa mirkaneessuu fi diinagdee ummataa fi biyyaa dagaagsuudha. Sabni Oromoo Habashaadhaan otoo hin weeraramin dura mootummoota biroo bilisa ta'an caalaa haala fooyya'aa ta'een mootummaa gurmaa'ee fi dimokiraatawaa ta'een ummata isaa fi biyya isaa bulchaa ture. Amma kan inni qabsaa'aa jirus bilisummaa uumamaa fi seera qabeessa sana deebisee argachuufi. Akkuma sirna gadaatti miseensonni sadarkaa gadaa jaaffaa keessa jiran wal faana filatamanii aangoo siyaasaa qabatu. Haa ta'u malee paartiin miseensota gadaa ofii isaanii keessaa hojii raawwachiiftota filachuudhaan bara taayitaa isaanii ummata kan bulchu mootummaa sirna gadaa dhaabbatu. Miseensonni paartii gadaa aangoo qabachuuf haala mijaawaa ta'e hundumaarratti qophii kan isaan raawwatan bara dhuma sadarkaa gadaa shanaffaati. Sabni Oromoo karaa siyaasaa, diinagdee, hawaasummaa fi dhimma loltummaa ilaalchisee murtee kennuu kan danda'an sagalee walqixxee namoota qaban miseensota hojii raawwachiiftuu shanachaa jedhamu mana maree olaanaadha. Yeroo ammaa kana otoo gadaan hojii irra oola ta'ee Oromiyaa qofatti gandoota 6,000 ol jiran keessatti caasaa diriirfamuu malu tilmaamuu dandeenya. Bara gadaa tokkotti yookiin waggaa 8 qofatti abbootii gadaa 5, abbootii seeraa 5 fi hooggantoonni abbootii caffee 5 ni filatamu. Kanarraa ka'ee sadarkaa gadaa qofatti 6,000 yoo 15 baay'ifne waliigalatti gara 90,000 abbootii gadaa, abbootii seeraa fi hooggantoota caffee waggaa 8 qofaaf filatamanii taayitaa ummataa qabatu. Maalummaan dimokiraasii gadaan ittiin beekamus aangoon bulchiinsaa kan ummataa ta'uusaati. Sabni Oromoo seera gadaa kabajuu fi ittiin buluuf mirgaa fi dirqama qaba. Jabaarroorri seelaa farrooddoon hin bulu seera kalee jaarsonnoo arra himtu. Inni kan biraa immoo sadarkaa gadaa yuuba tokkoffaa kan umurii waggaa 49 hanga 56 jiru. Waggaa 8 filannoo ummata isaaniitiin aangoo siyaasaa qabatanii biyya bulchaa erga turanii booda umuriin isaanii waggaa 49 yoo ta'u ga'eessonni gara yuuba tokkoffaa galuudhaan hanga umuriin isaanii waggaa 56 ga'utti aangoo abbaa bokkuu qabatanii ummata isaanii tajaajilu. Abbootiin gadaa yeroo barri aangoo isaanii dhumuu fi umuriin isaanii yeroo waggaa 49 guutu affeerran isaaniif qophaa'ee akka abboommii sirna gadaatti eebbifamanii gara yuuba tokkoffaatti seenu. Isaan keessaa biyya bulchuuf dandeettiidhaan caalmaa qabu warri sadarkaa biyyaatti dorgomanii ummataan abbaa bokkuu ta'anii filatamu. Aangoo abbaa bokkummaa gonfatanii abbootii bokkuu warra duraanirraa bokkuu yookiin ulee aangoo fudhachuudhaan waggoottan 8 ittaananiif abbaa bokkuu yookiin pirezidaantii saba Oromoo guutuu ta'u. Daangaan aangoo fi hojii abbaa bokkuu tokkummaa, aadaa, mirgaa fi dantaa saba Oromoo olaantummaadhaan hoogganuudha. Haa ta'u malee abbootiin bokkuu warri abbootii gadaa miidhama uummata irratti akka hin finne gorsuu malee daddacha ta'anii murtii murteessuu, hoogganaa waraanaa ta'uudhaan waraana duuchisuuf aangoo hin qaban. Akkasumas akkuma barbaadanitti hojii bulchiinsa abbaa gadaa keessan galan. Abbaan bokkuu yookiin pirezidaantichi waggaa 4 filannoo gadaa adeemsifamu karaa haqa qabeessaa fi dimokiraatawaa akka ta'uuf hojjetu to'atu haala mirkaneessu. Ce'umsa aangoo waggaa 8 gaggeeffamus in raawwachiisu walgahii caffees hin banu. Mirga walqixxummaa dhiiraa fi dubartiidhaa kan addunyaan irra yaatii jirtu. Sadarkaa gadaa abbaa muudaa waggaa 57 hanga 64. Umuriin waggaa 57 hanga 64 gidduutti argamu yuuba lammaffaa jedhama. Abbaa bokkuu haaratiif dabarsanii aangoo kennuun gara sadarkaa abbaa muudatti seenuudha. Ummataan yoo filataman immoo abbaa yookiin haadha muudaa jedhamu.
Mallattoon isaanii kallachaa fi caaccuudha. Ga'een hojii isaanii inni guddaan bu'uura amantii waaqeffannaa kuush durii irraa kan dhufe amantii waaqeffannaa eeguudhaa fi ummata isaanii amantii isaaniitiin tajaajiluudha. Waa'ee hojii isaanii bal'inaan kan ibsu sirna sagada amantii waaqeffannaa keessatti ibsameera. Dubartoonni fakkeenya ateetee sababa ta'aniif taayitaan hoogganummaa amantii dursaan kennamaaf. Hojiiwwan amantii sirriitti raawwachuuf muuxannoo fi beekumsa gahaa gaafata. Kanaafuu waa'ee dantaa fi miidhaa amantii gadi fageenyaan beekuu fi muuxannoo kan hin qabne dogoggoroonni amantii gaggeessuuf aangoon isaaniif hin kennamu. Kanaafuu waa'ee dantaa fi miidhaa amantii gadi fageenyaan beekumsaa fi muuxannoo kan hin qabne dogoggoroonni amantii gaggeessuuf aangoon isaaniif hin kennamu. Yeroo malee jireenya addunyaa kan dhiisanii waa'ee amantii biyyoota alaarraa dhufan qofa odeessuun amantii fi aadaa keenya balleessanii kan alaa babal'isuu irratti dargaggoota bobba'an sirni gadaa cimsee morma. Manni Oromoo sirna gadaatiin lallabee kabachiisee kabajaa ture durattu. Sadarkaa gadaa hayyuu yookiin yuuba sadaffaa umurii waggaa 65 hanga 72 umuriidhaan 65 hanga 72 kan ta'an jaarsoliin bulchiinsa ummataa keessatti bokkuu baatanii walitti qabaatti sabicha bulchuudhaan kallachaa fi caaccuu baatanii sirna amantii waaqeffannaa gaggeessaa kan turan heeraa fi aadaa saba Oromoo walumaa galatti sirritti beekanii kan tajaajilanii fi bu'aa haaraa argatanii jireenya ummata isaanii kan fooyyessan waan ta'aniif maqaa ulfinaa hayyuutu isaaniif kennama. Ulfinni akkasii yeroo ammaa kana Piroofeesara isa jedhamudha. Hojiin isaanii irra caalan bara dheeraadhaaf kan walitti kuufatan duudhaa aadaa bulchiinsaa fi amantii sabichaa ummata isaanii barsiisuu kan waldidan araarsuudha. Dhugaan kallattuullee jittu mammaaksa dubbatee baatee aduu sirna gadaatii iftu. Sadarkaa gadaa yuuba afraffaa kan umurii waggaa 73 hanga 80 jiruu fi gadaa moojjii. Sadarkaa gadaa kana keessatti jaarsoliin argaman akka hayyootatti bara dheeraadhaaf beekumsa walitti kuufatan ummata isaanii barsiisu. Kan wal lolan araarsuu, walitti qabaan sirni sabichaa akka hin banne ummata isaanii gorsuu, badiinsaa fi dogoggora ofirraa gorfamanii kan hin deebinee fi mirgaa fi dantaa saba isaanii dabarsanii diinaaf yookiin alagaadhaaf kan kennan immoo ni abaaru. Kanaaf Oromoo yeroo mammaaquu jaarsi du'aa deemu sin abaarin bishaan darbaa jiruuf sin fudhatin kan jedhuuf yuuba afraffaan umurii waggaa 80ffaa yeroo fixan ayyaanni guddaan kabajamee fi guutummaan guututti sirna gadaa keessaa nagaa dhaamanii ba'u. Namni umurii kana ga'e akka gaaritti kabajama. Ulfinatu kennamaaf malee taayitaan hin kennamuuf. Bakka jiraatan hundattuu nyaataa fi mana bultiitu kennamaaf. Ayyaanni kabaja abbootii gootota kanaa yeroo dhumaatiif qophaa'u paartii gadaa sadarkaa isaaniitiif yeroo sadaffaafi. Fakkeenyaaf sadarkaan paartii gadaa isaanii beelbaa yoo ta'e bara beelbaa yeroo lammaffaa dhufutti luba turan. Achii waggaa 80tti beelbaan deebi'ee yeroo dhufu sadarkaa gadaa keessaa ulfinaan ba'u. Dhufe guyyaan addunyaa maritti bultu abbootu tumee lallabee addunyaa mara qoratee dadhabee. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo qophiin adii aadaa waa'ee sadarkaalee gadaa irratti xiyyeeffachuun isiniif qopheessine kanumaan xumurra. Torban mata duree biraatiin hanga walitti deebinutti fayyaa tura. Dubbatee baatee aduu sirna gadaatii iftu. Dhufe guyyaan addunyaa maritti bultu abbootu tumee lallabee addunyaa mara qoratee dadhabee. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.